fuulle tuubii akkam jirtu nageenyi isiniif haa ta'u har'ammoo kananii qabadhee isiniif dhiyaadhe haala namoonni tokko tokko yeroo baay'ee amaariik leetarii barreessuun itti cima amaariffa haala ittiin barreessinu waliin ilaallaa jechaadha. Amaariffa sooftiweeriin nu barreessu tokko jira, sooftiweerii sana waliin daawunlood goone haala itti fayyadamnu waliin ilaallaa jechaadha. Jalqaba biroozarii bannee asitti giiz IME jennee gaafa sarchi goonu giiz IME daawunlood windoos varshinii kana cuqaasna jechaadha. Gaafa cuqaasne kana nuu fidaa asii daawunlood giiz IME daawunloodiinsaa kunooti bakkan kennee fi daawunlood jedhaanii. Okay, download nu godheera. Giiz IME kun archive software dha, extract godhanna asitti. Achi extract erga goone kaane kunooti kana install goona jechaadha. Run as administrator jennaani. Okay, install godhee fixeera. Okay, jedheeraani. Okay, kunooti ishiini install nu godheera. Giiz IME fi manuaali ittiin fayyadamnu mee jalqaba manuaalicha waliina ilaalluuti. Manuaaliinsaa kunoo kana fakkaata leetaroota haala ittiin barreessinu haa jecha jedhu barreessuudhaaf HU akkasitti keessuma qubee shanaffaa kanadha yeroo baay'ee kan nama rakkistu IE goona jechaadha. Amma fakkeenyaaf re barreessuu yoo barbaanne RIE goonee barreessina. Manuaalii kana salphaadhumatti fayyadamuudhaanis barreessuu ni dandeenya jechaadha. Manuaalii kana ilaalle achii jalqaba giizii kana banuudhaaf maal goona kiliik goonee kontirool shiiftii. Erga kiliik goonee booda kontirool shiiftii gaafa jennuun on nuu ta'a jechaadha. Kontirool shiift amma on taateetti kontirool shiift off, kontirool shiift on. On goonee kaanee waa asitti foollee tiyuub. Fuullee tiyuu jenneen kunoo haala kanaan barreessuu dandeenya jechaadha. Waan biraas barreessuu dandeessu waan sinitti tole galatooma. Fuullee tiyuu fi subscribe share nu gochuun moo dagatiina ulfaadha.